Akkam jirtan nagaa fayyaadhaa jaalloon kiyya bakka jirtanitti nagaaf rahmanni rabbii isin biraa jiraachichaa itti aansuudhaan har'a wanni nuti dhufneef akkuma beekamutti qissaa gaggabaabtuu walii himuudha. Osoo haasa keenyatti achi qotiin dura bakka jirtanitti nagaaf rahmanni rabbii isin biraa jiraatu jecha bakka jirtanitti salawaata rasuula buusaa hundi keessanuu Allahumma salli wa sallim alaa sayyidina Muhammad. Mausteen alaaltaati buusee yaatiin baana'ee. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. إيه كانت زي كنت خوفا صغيرتين. أوكي. اتيان سودان كاركو بيتني تاديبنو أرانتنا كسا جواب دوتك كسانتم مال فكاتو الجلالة كسانتم دلتش تكوفي انت لدبرات كوفي جالل انت لدبرات كوتو خرادي مجران دلتش خرادي مجران جالل نسيتي في سينس خرادي مجران دلتش تيساتي باكورا كواتي دي مخراخنا وسما دي موتي جزي سيبرا جيم بي غفتي gufatee sira kufe isinis lafa kuftee innis lafa kufe dullachi asiira harkaa qabduutu harkaa lafa gannaqame gisee kana isiin aarteetii if dura laalaan deemtu jettee itti hiite dullachatti dullachi dhiifama dhiifama osoo jooniiti jaalalleen mucootis aareetuma if dura laaltu jeetii achi kabale achi dheetti deddeebisnaani dullachi booyeetuma harka lameen isaa ol qabee booyee harka lameen isaa ol qabeetuma deddeebise du'aa if keessa godhee jechuudha. Namti jaalallee fi mucoon hin turre durumaa kaaneetti deeman. Karaa asfaaltii irratti gisee achi dabaran makiinaan takka dhufteetuma jaalallee mucoo sun dhoyite. Gisee kana intalti ilaaltee jaalallee isaa osoo lollutu jaalalleen isaa achuma du'e. Gisee kana garagaltee ilaalteetuma dullacha. Dullachi achirraa hin kaane poolisni gisee uummanni wal qabamu namticha sunitu sehirii waatti godhee makiinaan isa dhoyitee jetteen. Gisee kana uummanni gandaa hundi wal qabanii isaa fi isii fi hundaa poolisa keessan. Maal ta'eeti jennaan osoo deemuun irra gufateeti jaalalleen qiyyaas qabee dhu'e achi deemnaan inni harka ol kaase achumaan makiinaa isa dhoyitee sehirii ta'uu malee ooltu jennaan sheekootiin yaaman. Sheeticha ulamaa tokko jira san yaamanii wanni kun dubbii dura akkamii keessa nu ilaali sehiriidha moo maal jennaan maal jee isheen gisee gaafatu intala osoo akkan karaa deemnu dha'e jeen dullacha bira dhaqee gaafateen sababa maalitti harkatti ol qabde jennaan lakki naa karaa deemuu dadhabee naa karaa deemuu jiru osoon harkinti gufadhe gisee kana isiin lafatti as sharaabni isiin dhugu jirtu lafatti irraa kufnaani natti hiite dhiifama osoo hin jooniin inninis jaalalleen isii sun kan isii hojii ta'e kan qaama qabu sun na dhuhe yaa rabbii kiyya jee harka ol kaaseeti yaa rabbii kiyya ga'aan humna hin qabu kan ifraa dhorkutti hin qabuuti yaa rabbi humna keetiin sin maganfadheeti narraa dhorkii jeen gisee kana rabbiin isin turreeti fastajaaba lahu jeeni gisuma sun deebisee fi du'aa sun achuma dabarraan makiinaan isa dhoyitee achitti ajjeesee jaan bikka kanatti wanni nuti ilaaluu qabnu dura irratti osoo nuti nama guddaa kana gisee lafa kufe ol kaasuu qabna malee itti iyyinee namni nu wajji jiru harkatti laachuu dura maal ta'ee uffatee dadhabbii qabu maal jennee kararraa meessuu qabna malee nutis yoo nama guddaa karatti agarre yoo kufete yoo nurra gufate yoo walitti darbine ta'e afaanii nuti hundi keenya warra nurra guddaa kabajuu qabna. Maaf jennaan isaan kun yoo du'aa isii godhan ol dabarte yoo du'aa isii godhan si gaddeebisan. Kanaafuu haqni nama guddaa hiriyaa abbaa keessanii hiriyaa haadha teessanii akka isin afaanitti hin kufne akka isin irratti hin maganfanne akka isin hin abaarre akka isin hin aarre hundi keessanuu if eeggadhaa jedhan. Maal tan yaadeen hin qabu tanuma isinii dhaamuu fi isinii gala waan hin dubbadheef illee isinii gala hundi keessanuu bakka jirtanitti nagayaaf rahmanni rabbii isin biraa jiraatachaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Salawaata rasuula buusaa. Allahumma salli wa sallim alaa sayyidina Muhammad.